An Asli Galgalooti nuu dhiyaadha. Dhageeffatooteen oduuteen jalqabaan godina Booranaa aanaalee hedduu keessatti sababa bonii yookiin hongeen akka malee hammaateef looniif namiileen du'aa jiraachuu jiraatonni himan. Jiraatonni kunneen rakkoon nur ga'eef qaamni nu birmaatiin jiru jedhan. Hamza Hussein gabaas qaba. Godina Booranaatti hongeen akka malee hammaatee beelladnii fi namillee du'aa jiraachuu jiraattonni godinichaa nutti himan. Aanaalee horsiisee bulaa keessaa tokko ka taate aanaa Taltallee ganda Marmaroo jedhamu keessatti tibbana namoonni 4 sababa hongeen du'uu jiraattonni ni dubbatu. Jiraataan aanaa Taltallee Aab Gobbuu Dhattoo gidduu kana namoonni 4 beelaan du'uu fi hedduunis yaaddoo keessa jiraachuu himu. Karaa deeggarsi karaa mootummaa illee ta'ee hin jiru. Mootummaa wanni deeggarsi godhee tokko illee hin jiru. Haa Marmaroo ta'e uummati nama afuritti achi sababa garaashatti wal qabate namni 4. Looleen bonaan amma du'uu jiran yaa jalqaban. Qotee bulaallee fi midhaan ammoo yeroo amma kanaa kanaatti akka malee midhaan gatii midhaanii ol kaase horiin gatii waan tokko hin qabu, yoo horii gurgurataa jedhe horiin tokko illee gatii hin qabu, horiin galchanii midhaan waan bitatuun hin qabu, horiin achiin dhumachuu jira. Lakkoofsa namoota hongeen du'anii jiraattonni nutti himan kana adda baafachuuf qondaaltota mootummaa aanaa fi godinaatti bilbillus argachuu hin dandeenye. Jiraataa aanaa kanaa akka ta'an namni biraan Aab Quurii Gammadii rakkoo hongee akkaan yaaddessaa ta'e kana akka fala kennuuf qaama mootummaatti iyyatanis haga yoonaaf furmaata akka hin arganne dubbatan. Hin jiru, wanti ergasii godhamellee hin jiru. Akka ammallee akkum duraan jiru sun agas caal dabalee itti fufuu jira. Horiif namilleen akkum qar duraan san timsuun qaqallatee kan du'es jira, kan ammallee du'uuf ta'u jira. Waa'ee hongee ammaa ta'a. Furmaatii godhan tokkollee hin jiru. Akki balaa ittis beelaatti waan akka boochi tokko fa'aa akkas achi buusanii sun immoo uummata guutuu waan waliin ga'atii miti. Uummataayyuu booressee waan galleessa malee wanni godhamu tokkollee hin jiru. Gandi ganda akka malee guddaati, ganda lama sunuu wanni gaaleen hin jirtu. Yoo mana barumsaa irratti waan akka midhaan deeggarsa ijoollee sannan malee midhaafamu hin jirtu. Kaan immoo fuula barbaadanii jechuun godaansanii iddoo irraa buqqa'anii gartee gara mata gaarreenii mata baddaa waan akkasii godaananii sunum jayyaayyaanii jechuun waan argan bishaanlee fuula maddeelaatti itti rugan fayyadaman malee yaalii uummata akka malee rakkisaa yaaddoo hamaa keessa seenanii jiran. Rakkoo hongee godina Booranaa mudate furuuf qaamni mootummaa fi qaamni dhimmi ilaalu maal hojjetaa jira jennee irra deddeebiin bilbillus hin milkoofne. Waajjira sodaa balaa godina Booranaa irraa obbo Didaa Duubaa, bulchaa aanaa Taltallee Gollicha Galmaa akkasumas bulchaa godina Booranaa obbo Guyyoo Galgaloof bilbillus bilbilli isaanii cufaadha. Kaan ammoo waamus hin kaasan turan. Torbee darbee dhimma kanarratti ka gaafanne Komishinii Qindeessaa Misooma Naannoo Horsiisee Bulaa Oromiyaatti ogeessa kominikeeshinii fi qunnamtii miidiyaa akka tahan obbo Siyyum Abbabaa rakkoon hongee kun jiraachuu quba qabna jedhan. Garee qoratu tokko garas akka erganii fi bu'aa gabaasa isaanii mootummaaf erga dhiyeessanii booda deeggarsa barbaachisu akka godhan nutti himanii turan. Jiraattonni garuu ammallee deeggarsi akka isaan hin qaqqabne irra deddeebiin dubbatu. Namoonni mana Qaallittii keessa jiran obbo Jawaar Mohaammed faan eegii laganna nyaataa eegalanii torbaan 2 taa'e. Haalli fayyaa isaanii yaaddoo waan uumeef kaan hospitaal seenanii jiru, kaanilleen laafanii jiraachuu maatiif abukatoon isaanii nutti himanii turan. Garee ogeeyyii fayyaa namoota kanaatiin yaalaa jiran keessaa tokko taate Dr. Liili Jaamaa guyyaa irraa balbalirraatti yeroo dheeraa nu tursiisanii seenuu waan hin dandeenyeef waan isaan keessa turan beekuu hin dandeenyu jette. Haa ta'u malee haalli fayyaa isaanii maal fakkaataa jedhee gaafadhe. Nyaata dhaaburraa kan ka'e laaffatanii dadhabaa jiranii enerjiin qabanii yeroo dheeraa akkas guyyaa baay'eedhaaf nyaata dhaabuu wajjin wal qabatee laaboraatoorii tokko tokko hojjechiisnee guyyaa guyyaan ilaalaa turre, lakkoofsa sukkaara dhiiga isaanii keessa jirus ganamuu ilaalaa turre, innis baay'ee gadi bu'aa dhufe. Hundinuu hypoglycemia kan jedhamu lakkoofsa sukkaarri qaama keessa jiru hoggaa baay'ee xiqqaate waan agarsiisu waan akkasirra jiru, elektiroolaayitiin tokko wanti ilaallu sani qaama keessa wantootni kun jiruu namaatiif barbaachisoodha. Kanneen irrattis xiqqoo rakkinni akka jiru argaa jirra. Keessaa obbo Baqqalaa wajjin wal qabatee kalee isaaniirraas xiqqoo miidhaan gahaa jira ammaan kana. Yeroo dheeraa akkas nyaata malee wajjin wal qabatee hoggaa guyyaa baay'ee turamu ketosis wanti jedhamu jira. Starvation ketosis jennaan isa develop godhanii jiranii jechuu haala amma jiran. Isaan keessaa obbo Shamshaddin Xahaa xiqqoo dadhabanii gulkoosiin isaaniitis baay'ee gadi bu'ee 40 ga'ee, dhiibbaan dhiigaa isaaniis baay'ee gadi bu'ee, saniif jennee hospitaalatti admit goonee ciibsinee IV fluid gulukoosii kan jedhamu san kennaaf jirra jechuudha. Namni nyaata malee hagam turuu danda'a? Akka bishaanii miti, turuu hin danda'a. Ji'a olillee, ji'a baatii 2 ilaa baatii 2s wantootni caseiin report ta'e ni jira jechuudha. Namni yoo nyaata malee hafe miidhaa akkamiitti erguu danda'a, Dr. Ilillii? Namni nyaata malee turuu hin danda'u. Gulukoos. Annisa barbaachisa. Qaamni keenya maal godhaa? Ifa addaatti godhaa. Recalibrate godheeti karaa itti annisa san burqisiisuu barbaaddata. Kanaafuu gulukoosiin fudhatamu waggaa dhabame, glycogenii wanta jennuunitu jira qaama namaa keessatti, keessaa gara tiruu kanarratti kan kufamee jiru. Guyyaa duraa waanuma san isaa fayyadamuu jalqaba. Itti aanee garuu qaama keessa wantoota annisatti jijjiiramuu danda'a ilaallata. Waan akka fatii kan jennu jechuudha. San faa fayyadamuu eegala. Gaa amma wanti ta'u maali? Amma fakkeenyaaf dubee fatii kana gara annisatti jijjiirachuuf yaalu kana keessa productiin isaa ketoneii kan jedhamu jira. Kun immoo lakkuma qaama keessatti dabalaa dabalaa deemuun gara acidosisitti dhufa. Acidosis jechuun pH'n dhiigaa hedduu dabala. Kun immoo sirna hargansuu irrattis, kalee irrattis, qaama keenya guutuu irratti rakkina uuma. Organ qaamota kanneen irratti miidhaamurraa akka fayyadachuu hin dandeenyetti hubuu danda'a jechuudha. Isaan kun immoo hoggaa hamma barbaadamutti hin argamne onnee faarratti dhiibbaa fidu. Dhahannaan onnee akka sirrii hin taane, arrhythmia akka jedhamu tokko jira. Akka onneen sirrii malee akka dhoofaa akka dhaabbatus gochuu danda'a jechuudha. Kanaafuu onnee irrattis waan akkasii fiduu danda'a. Sadandee osoo yeruma osoo yaadamin yeroo gabaabaa keessattis namni lubbuu isaa dhabuu danda'a jechuudha osoo nyaata nyaatiin. Yoo nyaachuu eegalanoo qaama kan faa miidhama? Guutummaatti fayyaa deebi'uu danda'amoo akkasumas hammaateef? Namni yeroo nyaata, akkuma yeroo nyaata dhaabu rakkina dhufu nama sodaachisutti, gaafa deebisanii keessaa osoo nyaatin akkas yeroo dheeraa turanii gaafa itti deebi'anii hamma lubbuu namaa dabarsuu wantoota ga'aniitu uumamuu danda'a yoo suuta jedhanii qorichawwan barbaachisu godhaaf kennaan deemnee jechuudha. Namoonni laganna nyaataa kan irra jiran akka obbo Dajanee fi Shamsudiinii fi Boonaa Faatee dadhabanii garmaan yaala geessanii, garuu namni akka obbo Baqqalaa fi obbo Jawar Faanii naga qabu laafiinsi malee beelan taa'uun namaatti garaagarummaa qabaachuu danda'a? Garaagarummaan namaa nama jidduu jiraachuu ni danda'a. Statusii nama sanii laganna nyaata jalqabu dura akkaataa namni san nutritional statusiin isaa, fayyummaan isaa kuni garaagarummaa uumuu ni danda'a. Garuu namoonni amma akka obbo Baqqala faanis kanaan dura dhiibbaa dhiigaa kana wajjin qabate isaanis warra rakkinaaf ni saaxilamu jedhamee sodaataman keessaa warra jiran jechuu, obbo Hamzaafaaf dabalate. Miidhaan isaanirra ga'u kun booda booda deebisuudhaaf kan nu rakkisu ta'aa jenneeti sodaachaa kan jiru. Galatoom, Dooktar Ilillee. Baay'ee fayyaa ta'e. Dhaggeeffattoota, namoota oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa. Jalqabaan dhiyeessii deeggarsa namooma ilaalchisuun gabaasii gamtaan Awurooppaa baasee dhugaa laf jiru hubannaa keessa kan hin galchine jedhu ministeerri dhimma haajaa Itoophiyaa. Mootummaan kenna deeggarsa namooma irratti dhaqa haa'ee kakaasuu fi baqatootaaf namoota nagaa eegumsa godhuufi jedhe gabaasichi. Mootummaan gama isaatiin gabaasichi isaanii kan fudhatama hin qabne jedhe. Dubartiin Gaanaa tokko haamphee Gorilla Glue jedhamuun rifeensisii walitti qabattee rifeensaaf buqqee mataa walitti gogee rakkachaa akka jirtu miidiyaa hawaasaa irratti himachaa turte. Haapheen Gorilla Glue jedhamu kuniin yeroo baay'ee siraamikiif mukaaf dhahaa walitti qabsiisuun gargaara. Amma ogeessi fayyaa tokko erga seena dubartii kanaa argee gargaaruu akka fedhu dubbate. Atleet Guddaaf Tsaggaayee fiigaman keessaa Liibiniitti geggeeffame fageen mitaa 1500n rikaardii haaraa galmeessite. Fiigichi fageen jiddugaleessaa man keessaa World Athletics Indoor Tour Gold jedhamu qibxaat Faransaayiti fiigameen atleetiin Itoophiyaa tuniin rikoodii dura ture irraa sekoondii 2n dursuu rikoodii haaraa galmeessite. Waggaa waggaatti namooti hedduun, namooti kumaatamaan lakkaa'amanii, jireenya isaanii yookaan jireenya dasa barbaaduuf biyya isaanii irra kaanii biyya ormaa deeman. Jarri kun kaan karaa du'aa, kaan saamamaa, ka gariilleen akka carraatti bidansaatiin bahee jireenya ofiitiif kan maatii isaanii jijjiiru. Barsiisa Sheekoo Nagawoo kitaaba haaraa "By the Light of the Night: An Oromo Immigrant Story" jedhamu barreessee ture. Sheekoon ka Seattle, Washington jiraatu barsiisa. Yeroo man barnoota irra obbaafadhee hawwiin kiyya barreessuu duwwaa jedha. Inni eenyu, eessa dhalatee, eessa guddatee, waan kitaabichaa akka naannootti hima. Dhagee, galatoomi. Ani Sheekoo Nagawooti. Ani Arsii keessa dhaladhe. Arsii Asallaa, Asallatti high school baradhe. Achitti achi keessatti high school yeroo jiru sanii darguun mootummaan kan jijjiirame. Jijjiirama san keessatti bakka wanna zamachaa jedhan tokko illee nu geessanii, zamachaa sanirraa deebi'ee darguun biyya dhuunfatanii. Namni tokko tokko gartee abbaaf ilmillee yeroo wal shakkutu ture, yeroo namni wal amanuu dadhabeetiin wal himu. Yeroo san keessatti ga'anillee ijoolleedha. Yeroo san wattaaddarallee hin barbaadanii, lolli Eertiraa fi bakka bakkaallee ho'aa jira. I think Somaalillee waliin lola godhuuf kurfaa'utti jiranii. Yeroo san keessatti ani rakkadhee jennaani, yoo asitti takkaa du'u takkaa hidhamurra carraa kiyya laalee biyyaa baay'ee jedheeti Dirree Dhawaatti baqadhe. Dirree Dhawaa nama tokko hin beeku. Hamma gurbaan kun umarii wal na barsiisetti. So ani tiyya dhaloota fi haalli Arsii keessaa bahee Harargee dhaqeen akkana fakkaataa siin jedha. Kitaabii maalirra dubbata? Akka itti baqannee biyyaa baan irraa dubbata. Seenaa kan kee moo kanan biraa? Seenama kiyyaa fi saahiba kiyyaa tokko jira, gurbaa waliin biyyaa baane. Gabaabinaan mee nuti himu waan kitaabichi kan kee jiru. Karaan qaxxaamurree dhufne fagoo, rakkoolee irra turte. Kitaabni waan kana dubbataa, yeroo Dirree irraa kaanee Jibuutii seentutti rakkoo akkamtu nu dhaqqabee, even identity keenyallee jijjiiratutu nurra ture. Maaliif, bakka tokkotti bakka Somaaliin jirtutti Somaalee fakkaanna. Eega Jibuutii seennetiin jenne immoo Affaar taanee Jibuutii seennee, amma deebinee immoo refugee Itoophiyaatti deebine jechuudha. Statusii keenyallee gama Affaar irraa Oromootti nu deebisanii, Oromoo Itoophiyaa refugee jedhanii. Jibuutitti wanni nu dhageenye, ijoolleen Oromoo ofiin jettu akka Oromootitti namni baqateetiin karaa kana dabre hin jiru jedhanii nama nuu hime. Nuti warra duraati jechuudha akka Oromootitti karaa saniin Oromoo jennee dabruun. Achiin waraqaa san fudhanneetiin Yemen seenne jechuudha. Yemen illee amata 2f walakkaa nurraa fudhatee achi keessaa bahuuni akka malee rakkisaa. Kun egaa amma yoo yaadatte, yoo si hime jechuu kiyya, bara 1977 akka lakkoofsa Faranjiititti biyya san keessa bahuu dadhabnee, akka tasaa namni wayii nama wayiitiin na barsiisee, ammallee Ameerikaa seenuudhaaf waan biraa keessa gaddabaruun nurra ture. So Jarman teennee eeggannee, Jarman ji'a 10 moo akka nu teessisanii, ji'a 10 eega wabbaafne booda achi Ameerikaa dhufuu dandeenye jechuudha. Kitaaba kana ka barreesse beektaa, yeroo karaa gubbaa jirru karaa kana qaxxaamurree Ameerikaatitti baanee jiraanne jennee yaaduun nama dhiba. Wanni nama dhibuuf karaa san karatu hama, akka malee hama, shiftatu jira, uummata gartee takkaasi saamu takkaasi jeessu, akka nama kakuu ofii seeniti. Yeroo san keessatti yeroo lubbuun sitti dhufteetiin jette, beektaa, Rabbi kadhatta. Yeroo Rabbi kadhatteetiin jette, yoo na jiraachiftee akkana godha jettee himattaa. Yeroo san keessatti wanni nu jenne, yoo jiruu tana yoo karaa kana dabarreetiin bakka takka geenne, seenaa tan himachuu qabnaa jennee dubbanne. Amma Ameerikaa dhufnee gaa xuubannee, nullee ijoolleellee hordee, hojiillee argannee, jiruu gaarii jiraanna. Amma gaa wanna waan kadhaa Rabbi kadhanne sanitti deebine, seenaa san barreessifnee, namni kennallee karaa nu irra dabarre kana haa beeku. Ijoolleen keenya ta biyya kanatti dhalattee jiruu gaarii jiraattu tunis seenaa kana beekuu qabdi. Seenaa san keessatti waa'ee Hayila Sillaasee, ani zabana Hayila Sillaasee beekaa, Darguun waan nu godhe beekaa, kana keessatti kitaaba san keessa jira jechuu dubbiin tun. Prison Press irratti bestseller ta'uun maaltu dhaga'ame? Gammachuun na dhaga'ama. Bakka bakkatti immoo gartee ani hagas mara namnis waan seenaa kana dhaadhessu natti hin fakkaanne, garuu eegana dhaadhessan immoo ka duraati ka fuulduraatiif na gargaara. Ijoollee barattoota ka amma waba barreessuu jirtu, akka nam duraan wa barreessee akka barsiisaa tokkootti maal dhaamtaaf? Warri kiyya warra qotatee bulu, ammallee warra godaantudha. Godaantu nuun jedhanii, warra asii achi deemee loon tiifatu. Aniin kun bakka sanii baheetiin yoo har'a bakka kana waan ga'u taate, isinillee bakka san ga'u, bakka an ga'e kana caalaa dabartaniitiin bakka biraa ga'uu waan dandeettaniifi uf gadi hin qabinaa, jabaadhaa, baradhaa.